Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akkam jirtu hordoftoota channel YouTube Abdul App. Barnoota haalaan barbaachisaa ta'e takka isinii qabadhee dhufeen jira. YouTube stuudiyoon karaan ittiin kaffaltii ilaallatan YouTube irra seera haaraa fidee seerri isaa kun bakka adda addaatti jijjiiramee jira. Haala salphaa ta'ee YouTube studio bilbilaa irra haala kamitti akka kaffaltii ilaallannu akkasuma bara 2023 keessatti YouTube studio irra maaltu jijjiirame, maaltu itti dabalame, maaltu irraa hirrifame ka jedhu bal'inaan waliin ilaalla. Obboleeyyan channelii kanaaf haaraa taatan video kana daawwataa subscribe tuquu hin dagatina akkasuma beelii tuutanii oolii irra kaa'uu hin dagatina beelii dhumaas jiru kana tuquun ool ka jedhu rayoo keessan barnoonni yeroo mara channelii kanarratti maxxanfamu yeroodhaan isin qaba akkasuma laayikii tuquun isinitti hin jabaatin waan sakandii xiqqoo keessa laayikii gootanii yookaan immoo laayikii waan sakandii xiqqoo keessa godhanii bira darbani kanaafuu laayikii gochuudhaan eegalaa isiniin jedha. Egaan gara barnoota keenyaatti yeroo darbinu YouTube stuudiyoon bara 2023 irratti maal jijjiirama fide haala kamiin YouTube studio itti fayyadamna yookaan immoo wanni irraa jijjiirame maali ka jedhu bal'inaan waliin ilaalla. YouTube studio bilbilaa irra deemnee waliin haa ilaallu. YouTube studio bilbilaa kanarra yeroo seentarigaa akkuma duraanii haala kanaan isiniif baasa. Garuu siistamni kaffaltii isaa xiqqoosi irraa jijjiiramee jira. Estimated revenue irra tuquun gara fuula duraa deemnee waliin ilaalla. Maallaqa keessa jiru yookaan immoo bakka doolaaraa kanarra tuquun yookaan analyst irra tuquun deemna. Yookaan immoo asuma maallaqa irratti tuqnee gara fuula duraa yeroo deemnu haala kanaan baasa mata duree dhumaarra deemna. Mata duree revenue jedhu research content audience akkasuma revenue jedhee xumurarra jira. Revenue kanarra haa tuqnu. Revenue irra yeroo tuqtan duraan RCPM isaa asuma irratti fuula 3 godhee fida ture. Amma garuu waan isin bultii 28 keessatti dalaydan gubbaa kaa'uudhaan gara gajjallaatti immoo baatiidhaan baatii itti dalayda yookaan January, February, May akka dalaydan tartiibaan isiniif kaha. Kunis kanuma duraan jiru. Garuu gara gajjallaatti yeroo deemtan video performance waan jedhu fidee mata duree haaraa fidee kaa'ee jira. Akkasuma tokkoon video irratti salphaatti akka nuti maallaqa keenya ilaallannu nuuf godhee jira. Video performance kun fuula 3 qaba. Tuqaa 3 akkuma asii argitan kana tuqaa 3 qaba. Kana jechuun inni jalqabaa video dhedheeraa irraa maallaqa nuti hojjennee jechuudha. View 140 revenue meeqa akka arganne yookaan immoo view 1000 irratti meeqa akka nu kaffalame ka agarsiisudha jechuudha. Kana jechuun video dhedheeraa ka dalga ciibsinee waraabnee maxxansinu irra meeqa akka hojjenne jalqaba irratti nuuf ibsa. Fuula lammaffaatti achuma irra fuula adda addaa qaba. Fuula 3 qaba. Yeroo gara cinaatti hatooftan short performance jedhee fidee nuu kaa'ee jira. Ka video shortii irraa maallaqa hojjennu qobaatti baasee jechuudha. View 1000f revenue haga nuu kaffale yookaan immoo haga irraa argannu 0 jedha. Maaliif dhiheenya jalqabame waan ta'eef jechuudha. Ammallee video gabaabaa irratti maxxansine waan ta'eef. So fuula lammaffaa haaraa fidee kaa'ee jechuudha. Fuula sadaffaatti yeroo dabarfannu live performance live irraa meeqa akka argadde achi irrattis qobaatti fidee lafa kaa'ee jira jechuudha. Video live irraa meeqa akka arganne, video short irraa meeqa akka arganne akkasuma video dhedheeraa ka daqiiqaa tokko olii yookaan immoo ka dalga ciibsinee waraabnee maxxansinurraayis meeqa akka arganne jalqaba irratti nuu kahaa jechuudha. Fuula kana yeroo gara cinaatti hatoofnugaa shortii jira. Inni jalqaba video performance sanaan booda short performance fi live nuuf jira jechuudha. Live performance jedhee nuuf kaha. Inni guddaan garuu video gabaabaa irratti waliin ilaalla. How you make money beeksisa irraa meeqa akka arganne, top earning content tokkoon video doolara meeqa akka argamsiise akkasuma beeksisaaf akka meeqa nuu kaffalamaa jiru. View 1000 irratti beeksisaaf amma doolara 3.26 jedha. Kunni dabalaan ni hirrata. Ka itti dhugaa beeksisa video keenya irra dhufu jedha gara gajjallaatti gadi adeemaa jechuudha. Kana jechuun namoonni beeksisa video keenya irra maxxansaa jiran yookaan gadhiisaa jiran view 1000 irratti doolara 3.26 doolara 4 doolara 5 jedha nuuf ka'a. Kadhuma irra jirtu fundingiin kun ka super chatiidhaan namni video keenya irratti super chatii super tenkisiidhaan nuuf kenne jechuudha. So ka video guutuu egaan haala kanaan fidee nuuf baasa. Short performance fidee itti dabalee fuula adda addaa godhee jira jechuudha.
video performance short performance jedhee qobaatti kaa'ee jechuudha. Mee gara video tokkoon video irra seennee waliin haa ilaallu. Video tokko irra tuqnee gara fuula duraa deemuun content kana tuqnee jechuudha. Video tokko irra tuqnee gara fuula duraa haa deemnu. Baay'ee salphaatti ilaaluu dandeenya sistema baay'ee salphaa ta'een. Amma videoon kun view 3,000 wayii qaba. View 3,000 wayii kana meeqa kaffale isa jedhu gara fuula duraatti deemnee waliin haa ilaallu. Sistema baay'ee bareedaa fide go to video analyst 3,400 go to video analyst kana tuquun gara fuula duraa haa deemnu. Yeroo gara fuula duraa deemne gaa haala kanaan baasa mata duree xumuraarra haa deemnu. Mata duree revenue jedhurra jechuudha. Mata duree gubbaadha revenue jedhurra deemne waliin haa ilaallu. Revenue kanarra yeroo deemnu estimated revenue $9 wayi lakkaa'e. Doolari salgan kun ka view 3,400 isa jedhus ilaaluu dandeenya. Moo ka view meeqaati isa jedhu qobaatti nuu kaa'uu eegalee jechuudha. Jala sanatti video performance jalatti $9.82 jedhee kaa'ee jira. $9.82 kun view meeqaafi? View 2,800 fi jedhee kaa'ee jira. Kuma irratti $3.42 sii kaffallaa jedha. Kana jechuun $9.82 kun kan inni kaffalameef view 3,400 osoo hin taane 2,800. Kana jechuun ka irraa hafe ka 800 ganaa update godhaa yookiin ganaa itti ida'aa jechuudha sa'aatii 24 booda. Kanaafu view meeqaaf doolaarri sun akka nuu kaffalame haga view dabalaa deemeen doolaarri sun irrumatti lakkaa'aa deemaa jechuudha. View meeqaafan kana argadhe isa jedhu salphaatti qobaatti addaan baafne ilaaluu dandeenya jechuudha. Amma $9.82 kan inni naa kaffalameef view 2,800 fi jechuudha. Kana jechuun viidiyoochi viewunsa 3,400 ga'eera. Ka 2,800 already naa lakkaa'ee jira. 600 hafa sana immoo ganaa itti dabalaa jechuudha. Ka view 600 sana hafee sana ganaa itti ida'aa jechuudha. So salphaadhumatti view meeqaafan kana argadhe yookaan kun naa kaffalame isa jedhu ilaaluu dandeenya jechuudha. Kana jechuun YouTube'n sa'aatii 24 tokkoon viidiyoo irratti maallaqa idaa yoo viewun isaa dabalaa deemaa jiraate jechuudha. Fakkeenyaaf view 1,000 har'a argattanii boru view 1,000 argattanii ka 1,000 har'a isinii idaa ka 1,000 kan bor ilaalame immoo iftaan idaa deemaa jechuudha. Viewun isaa 3,400 ka YouTube'n haga ammatti kaffale yookaan immoo irratti lakkaa'e ka sa'aatii 24 erga maxxanfame ka 2,800 kan ganaa itti ida'aa jechuudha. Sa'aatii 24 booda ida'aa deemaa jechuudha. Tokkoon viidiyoo yoo ilaaltan gatiin jarri kuma irratti kaffalanuu adda. Maaliif haga fageenya inni irraa daawwatameen biyyoota inni irraa daawwatameen akkasuma daqiiqaa namni daawwateen namni hagam akka gammachuu itti qabuun waan adda addaatiin revenue jala seentanii yeroo ilaaltan RCPM isaa yookaan immoo gatiin jarri view kumarratti kaffalan adda tahaa jechuudha. Kanaafuu haala kanaan haala salphaa ta'e kanaan revenue keessan kan tokkoon viidiyoo irratti ilaallachuu dandeessu akkasuma view kuma irratti meeqa akka isiniif lakkaa'es beekuu dandeessu jechuudha. Baay'ee salphaadha haala kanaan ilaallachuu dandeessu isiniin jecha barnoonni keenyas kana fakkaata laayikii sheerii hiriyoota keessaniif gochuu hin dagatinaa isiniin jecha haga barnoota kutaa ittaanu walitti deebinutti turtii gaarii nagayaan tura.